Diraamaan hirkoo har'ammoo maal qabatee dhufaa jira laata? Egaan hundumti keenya akka beekamu torban darbee diraamaan hirkoo bifa ajaa'ibaatiin jalqabee jira. Hundumti keenya ilaallee itti bashannannee yaada keenyas immoo kennaa turre. Har'ammoo maal akkamii qabatee dhufaa jira laata? Eenyutu keessaafa? Eenyutu immoo baay'ee nu kolfisiisuuf qophaa'ee dhufaa jira laata? Egaa akkuma beekamu baay'een keenya dilbati gaafa ga'u diraamaa hirkoo yaadanna. Diraamaan hirkoo dilbata sa'aatii 11 irratti ETV Afaan Oromootiin kan darbu yommuu ta'u, baay'ee kan nama bashannansiisuu fi baay'ee kan nama kolfisiisudha. Diraamaa sana keessaa immoo akkuma isin hundi keessanuu beektan egaa hirkoon baay'ee nama bashannansiisa, baay'ee nama bohaarsa. Haa ta'u iyyuu malee egaa akkuma torban darbee agarree marsaa sadaffaa keessatti hirkoon kutaa tokkoffaa keessatti hin argamne. Akkasumas immoo haadhi manaasaa yookaan kaadhimmaansaa Tiyyaanis keessa hin jirtu. Akkasuma immoo haati manaa Inistiraaktar Mootummaa Margeen illee kolfa ishee bareedaa sana fudhattee dhufti jennaan achumaan keessa hafte. Har'oo maaltu ta'a laata? Eenyutu immoo dhufa laata? Hirkoo moo Tiyyaa moo Margeetu deebi'ee dhufa laata? Osoo sadan isaanii wal duukaa dhufanii dhugaadhumatti diraamaa sanaaf bareedina guddaadha, miidhagina guddaadha jechuudha. Haa ta'u iyyuu malee torban darbe hin dhufne waan ta'eef torbee kana immoo maaltu ta'a jennee hawwiidhaan eegaa jirra. Namni hundumtuu akka waan isaan dhufanitti abdii fi shakkiidhaan eegaa jira jechuudha. Maaliif daayirekteerri diraamaa hirkoo wanta ta'e hojjetee amma hirkoo Tiyyaa fi Margee akka as deebisuu shakkaa jirra. Yookaan immoo wanta inni yaade hin beeknu diraamaa haaraa jalqabuus barbaade fakkaata. Keessumatti hirkoon diraamaa sana keessaa yoo dhibu maqaan hirkoo jedhamu in ulfaata diraamaa sanaaf kennamu. Sababiin isaa hirkoo jechuun diraamaa sana keessatti nama gahee olaanaa qabuu fi nama sirriitti nama bashannansiisu akkasumas immoo osoo hin dubbatiin qaamuma isaa bifuma isaa ilaalanii kan nama kofalchiisu waan ta'eef hirkoon akka deebi'u jenna. Egaa sa'aatiin 11 maarree ga'aa jira wanta ta'eef hirkoon isiniif dhufaa jira. Hammasitti namni kamiyyuu qaama isaa ho'ifachaa hirkoo diraamaa ilaaluudhaaf hirkootti bashannanuudhaaf haa qophaa'u jenna. Meerregaa ETV Afaan Oromoo banadhaatii hangasitti qophii garaagaraa ilaaluudhaan hamma hirkoon isin bira ga'utti eeggadhaa isiniin jenna. Kun miidiyaa keessan gonfoo miidiyaadha. Akkasin bashannantan, akkasin gammaddan, akkasin kolfitan, yeroo hundumaa akkasin fataa jettan kan isin godhu hirkoo immoo informeeshinii jiru kan isiniif dhiyeessu yeroo hundumaa miidiyaa keessan gonfoo miidiyaadha. Maarreegaa eessa jirtu ree? Amma kottaatii diraamaa kana daawwadhaa isiniin jennaa. Yaada qabdan diraamaan sun erga raawwatee as jalatti nuuf barreessaa. Daayirekteera sana yoo arganne dhimma kanatti kaafnee isiniif haasofsiisnaa. Maaliif akka hirkoo nu jalaa balleesse, maaliif akka Tiyyaa fi akkasumas Margee nu jalaa dhabamsiise hin gaafannaa. Yoo nu hin fidu ta'e jaarsatti baafna jechuudha. Kanaaf namni kamiyyuu diraamaa kana ilaalaatii yaada keessan nuuf qoodaa. Bashannana gaarii isiniif haa ta'u. Miidiyaa kana immoo sabskiraayib gochuu hin dagatinaa. Sababiin isaa baay'een keessan ilaaltanii mabaatu. Daqiiqaa isaa sirriitti ilaalaatii sabskiraayib godhaa. Hiriyoota keessaniif qoodaa. Miidiyaan kunis miidiyaa keessan waan ta'eef wanta guddaa tokko immoo qabatee dhufuu danda'a. Waan isin bashannansiisu, waan isin ittiin bohaartan, waan baay'ee isinii fidee dhufa wanta ta'eef gonfoo miidiyaas sabskiraayib gochuu hin dagatinaa. Egaa ammuma sabskiraayib godhaa. Osuma haasaa kana dhaggeeffattanii sabskiraayib itti bu'aa. Miidiyaa kana immoo guddisaa isiniin jennaa. Isin jaallannaa, isin kabajnaa. Nuu jiraadhaa. Nuu jiraadhaa. Nuu jiraadhaa. Bakka nagaa oolaa. Galatoomaa.